إخوة الإسلام والإيمان في كل مكان، duuba obboleeyyan kiyya، amaanaan kunii fi khayriin hagana ga'u kun، yaa obboleeyyan jaalala, dheebuun agartee ilmi namaa islaamummaa irraa qabaachuu malee dheebuu gartanii jajjabduudha jechuudha. Obboleeyyan kiyya, dheebuun ilmi namaa gartanii islaamummaa irraa qabaachuu malee dheebuu nyaataaf dhugaatii irra caaluu qabdu jechuu. Obboleeyyan kiyya، الإسلام هو النور الذي يبين ما ينفعه وما يضره. Waan isa fayyaduuf waan isa hin fayyanne agartanii ka beekuu malee ilmi namaa kana jechuudha. Yaa obboleeyyan jaalala، دين الإسلام، diiniin islaamummaa duuba ثلاث مراتب، martabaa sadii gartanii jaaramee quba qabaadhu jee. Yaa obboleessa aakhira, obboleettii aakhira, diiniin islaamummaa martabaa sadii. Martabaa sadii jechuun afaan keenya Oromootti yoo sii deebise miila sadiin dhaabbate jechuu dandeessa. Argitee, jaarmeenii utubaan isaa sadii jechuu dandeessa. Awwalli utubaa isaa gartee الإسلام islaamummaadha. Arkaana shanan baana, sirrii inni qabuu fi sharhii inni qabu waliin. والإيمان sadaf lammaffaan agartee iimaana jahani, qooda inni qabuu fi ma'anaa inni qabu wajjin. والإحسان sadaffaan agartee hundeen inni ittiin gad dhaabate, ka islaamummaan kan kee ittiin argamu ihsaana jedhamaa jedhe. Takka takkaan isinii ibsin agartee, obboleeyyan kiyya, martabaa cufa isaatu, martabaan cufti isaatu arkaana qaba. Idan yoo es deebinee gartee keessa seenne, maali islaamummaa fi iimaanaa fi ihsaana jidduu maaltu wal dhaba qaba? Maal wal caalina qaban? Akkami akkaataan isaanii, martabaan yookiin akkaataan lakkii qoodaan sadeen kun mi'a adda addatti nu ibsaa yaada jedhuuf, الإسلام islaamummaan، والإيمان iimaanni gaafa walitti qabamee dhufu qaba. Gaafa islaamummaa fi iimaanni walitti maxxanii dhufu qaba. Gaafa gartanii walitti maxxanii dhufe، فالمقصود بالإسلام، islaamummaa wanni itti fedhame gaafa akkasiisan jechuu argitee، الأعمال الظاهرة، hojii gartanii zaahiratti sirraa barbaadamu, ka akka salaataa, akka soomana argitanii, akka gartee zakaa, akka hajjiidha. والمقصود بالإيمان، iimaan ammoo wanni itti fedhame gaafa isaan waliin qabamanii dhufan، الأعمال الباطنة، hojii gartanii garaa keessaa, hojii gartanii mul'anne jechuu. وهي isiin sun iimaana jahani. Iimaanni jahanree ni beeytan, hojii qalbiiti. Kanaafuu gartee وإذا انفرد أحدهما، yoo tokkommoo qofa dubbatame, yeroo hadiisa keessatti sii dhufu, yeroo maaddaa shari'aa keessatti sii dhufu, yoo gartanii qofa qofaatti dubbatame، شمل معنى الآخر وحكمه. Islaamummaan illee iimaana of keessaa qaba, iimaan illee islaamummaa of keessaa qaba jechuudha. Akka gaarii isinii ibsina, obboleeyyan kiyya. Lammaffaa، دائرة الإحسان argitanii, ihsaana jechuun ammoo أعم من دائرة الإيمان، iimaana irra gartee irra bal'oo. ودائرة الإيمان argitanii naannawni takki gartee kaayoon argitee karoorri gartanii iimaana ammoo أعم من دائرة الإسلام، islaamummaa irra gartee irra gartanii bal'aa. Fakkeenyaaf الإحسان، ihsaanni gartee duuba أعم من جهة نفسه، gara gartanii isa ibsuu keessatti irra gartanii guddaa. لأنه يشمل الإيمان، iimaana illee of keessaa qaba. Namni iimaana hin qabne ihsaana hin godhu, ka toltuun dalagu jechuu. Ihsaana jechuun toltuudha. فلا يصل العبد إلى مرتبة الإحسان، bar ihsaana kana takki toltuu dalaguu, qalbiin kan kee toltuu jaallachuun dhaqqabdu، إلا إذا حقق الإيمان، yoo iimaanni gartee si kaase malee. Yoo iimaanni qalbii keessa hin jirre ihsaana maalii yaadata namni? Badii malee toltuu maal yaadata? والإحسان، ihsaanni kun bar yoo gara tokko laalte immoo أخص من جهة أهله، gara gartee nama isa harkaa qabuu, ihsaana toltuu harkaa qabuutti bar inni gartee kopxaadha, qofaadha jechuu. لأن أهل الإحسان، warri gartanii ihsaana harkaa qaban، طائفة من أهل الإيمان، jamaa warra iimaanaan bilchaateeti. Kanaafuu maal jenna qawaa'ida keessatti yoo deebifnu? فكل محسن مؤمن، namni gartee toltuu yaadu cufti mu'mina jenna. وليس كل مؤمن محسنا، namni gartee iimaana qabu cufti toltuu dalaguun hin mijjaa'uuf, takkii dhabaafu, takkii gartanii godhuu dhabuufu. Sadaffaa, yoo gartee iimaanatti si deebifne, iimaanni gara tokkoon agartee islaamummaa irra bal'aadha jenne, gara isummaa isaatitti. لأنه يشمل الإسلام، islaamummaa of keessaa qaba. Namni islaaman ta'in iimaana hin qabu. فلا يصل العبد إلى مرتبة الإيمان إلا إذا حقق الإسلام، yoo haqiiqaa islaamummaa bilcheeffatte malee haqiiqaa iimaanaa dhaqqabuu hin dandeessu. والإيمان أخص من جهة أهله. Amma iimaanatti yoo as deebine, namni iimaana harkaa qabu ammoo khaasiidha gartee isaaf. لأن أهل الإيمان طائفة من أهل الإسلام. Warri warra mu'uminaati warri kun jennu jamaa islaamaatiin mu'umina jechuu dandeenya. Laysuu kullahum nama cufaa mitii bar. Maal jechuu itti feene? Namni muslima ta'e cufti isaatu namni mu'umina ta'e cufti isaatu muslimaa bar. Laakiin namni muslima ta'e cufti mu'uminaa miti ka. Ee maa mu'uminni muslimni hattuun hin jiru. Argitee? Muslimni gartanii haraamaa fi yookiin akka zinaatti kufu hin jiru. Ee ni jira yoo naan jettan hadiisa rasuula rabbii ragaa isinii dhaaba. Laa yazni zaanii hiina yazni wa huwa mu'min. Allahu akbar. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Aboo bar namichi wasakha zinaa dalagu. Alhamdulillahi alladhii caafaanaa minhu. Namichi wasana zinaa dalagu bar gartee iimaana isaa baatuun dalagu bar iimaana irraa buqqifatanii kaaniiti wasakha san seena malee iimaana gartee kabajamtuu maqaa rabbal aalamiinaa المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون osoo rabbiin jedhu maqacha rabbii guddaa mu'mina jedhan san baateeti wasakha san seenaa lakki wallahi irraa buqqifata rabbiin guddaan akkana jedhan ergamaan rabbii la hawla walaa quwwata illaa billah iimaanni sun itti deebi'amu eega irraa buqqifame ittiin deebi'u laataa nan gaafatin ammallee rabbi nun salphisin rabbi nun xiqqeessin yaa obboleeyyan iimaanaa ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن bar namni gartanii muslima yookiin mu'mina namni mu'minaa bar yeroo gartanii hatuu jiru haqa namaa jallifatu zulmii dalagu san mu'minummaa keessa hin jiru barje keessaa bahee ka'eeti dalaga jechuudha. Mu'minummaan irraa buqqifamtee kaate akkami buqqifamte jennaan eeganni hanna yookiin zinaa murteeffatee rabbiin ifirra qaanfatuu dhabee seera rabbii cabsee daangaa isaa dabree kopheen irra deemuu jalqabee irra naa buqqisaa waan kiyya jedha rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala. Hoggunni murateechi dabre rabbiin akkana godha jechuudha. Itti deebi'amoo ittiin deebi'uuni dubbii jajjabduudha. Yoonni akkam ta'etti deebi'a wal gaafii qabdi. Yoonni bo'ee dhiiga bo'ee maraatee utaalee rakaatee ni salaatee sadaqatee asiyyee achiyyee akkamiin ta'a jedhee gaddee irriba dhabee ifi gartanii boo'ee ifi gaddee jee rabbiin araamuufi ni mala. Yaa obboleeyyan imaana. Imaana isaanitti deebisuun ni mala. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله لا إله إلا الله أبو ورّي سيأتي كفن جا رب قدان warri dilii wasakha zinaatti kufan jaa rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala eegasii butamanii rifatanii qalbii caphanii boo'anii gaddanii halkan dhaabbatanii guyyaa soomananii sadaqatanii rabbitti dhiyaatan rabbiin irra dabruuf inni mala jee khaaliqtichi subhaanahu wa ta'ala yaa obboleeyyan duuba obboleeyyan kiyya haqiiqaan islaamummaatiif haqiiqaan iimaanaa haqiiqaan ihsaanaa kana fakkaatti obboleeyyan kiyya dhugaa dhudhaa gammadaa liqimsaa mi'eeffadhaa qanani'aa bashannanaa kana islaamummaan rabbi isinii kenne yoo islaamummaanii fi kufriin immoo maal adda jirti naan jettan akkam walirraa fagoo jirti naan jettan al-islaamu islaamummaa jechuun yaa obboleeyyan jaalala huwa al-istislaamu lillaahi bittawxiid tokkichummaa rabbii keessaniitiif harka kennanii qaamaa qalbiidhaan isa deebi'anii amrii kan kee jalan jira rabbii kiyya fudhadhe dubbii kan kee ani garbicha keeti ati gooftaa kiyya ani gartee si tokkichoomsuufin kalaqame si dhugeeffachuufin uumame jechuu beekuudha waliin qiyaadu lahu isaaf butamanii amrii isaa jala galuudha xa'aa isaa fudhatanii amrii isaa fudhatanii waa inni dhoowwe fudhatanii waa inni dhoowwellee dhiisanii waa inni ajajallee fudhatanii wal baraati qulqullaa'uudha islaamummaa jechuun mina shirki wa ahlihi shirkii fi kufrii fi warra shirkiitiif kufrii irraa qulqullaa'uudha bo akkuma taatettuu ta'i faman istaslama lillaahi waxdah namni rabbi tokkichaafiif kenne fahuwa muslim wallaahi isatu muslima waman istaslama lillaahi waligayrihi namni rabbiif illee if kenne ka biraatti illee if kenne asitti illee harka bitaatiin rabbitti hiixata harka mirgaatiin illee nama birootti hiixatu na fayyada na miidha na hin sodaadha hin jaaladha waan akkanaatiin rabbillee mootummaa isaa qoodechi dabarse fahuwa mushrikun kun bar mushrikaa jedhe waman lam yastaslim namni gartanii hin kenninoo harka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaaf matumaa nu harkan kenninoo fahuwa kaafirun mustakbir kaafira gartee boona xuullaa kana jechuudha. Walkufru kufri jechuun ammoo wanni isin islaamummaa irraa adda jirtu jahdu lirabbi bilkulliyya khaaliqa isaa waakkachuu rabbii bisaaniif midhaan irraa isa bisaan irraa isa kalaqee argite khuliqa min maa'in daafiq bisaan utaalturraa isin hin kalaqne an jee rabbiin guddaan maal taataniif wallaaltan jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Washirku shirkii jechuun ammoo wanni inni kufriidha irraa adda jiruun tanqiisu aw tanaqqusu rabbil aalamiin rabbii guddaa kana gartanii xiqqeeffatanii tuffachuu bijacli gayrihi shariikan lah waan rabbiin ta'in rabbiif shariika godhanii rabbiin kabajaa isaa dhabanii rabbi bira waa qabu. Walkufru kufrii yaa obboleeyyan kiyya aczamu min ashirki shirkii irra akka malee hamaadha. Lianna shirka fihi ithbaatu lirabbi warri shirkiidhaa gartee rabbiin quba qabanii laakiin isa bira waa qabanii salphatan. Wa ithbaatu shariikin lahu agartanii rabbiif shariika sabachiisuun akka malee gartee rabbi irra nama baafti. Amma matumaanuu isa waakkatanii isa diduun ka akka fir'aawnaa sani gaha. فأخذناه أخذا وبيلا جبر ها لا إله إلا الله ويطلق كل واحد منهما على الآخر yoo garii mushrikaan illee kufri jennaan yoo garii kufriin illee mushrika jennaan lianna hojiin isaanii tokkicha وإذا اجتمعا yoo walitti qabaman iftaraqaa shirkiif kufriin adda baati وإذا افترقا yoo adda bahan immoo شمل كل واحد معنى الآخر وحكمه leegaa namichi kufrii sunis mushrikumaami namichi mushrikaalleen kaafiruma jechu إخوة الإسلام والإيمان والله dubbiin akka ajaa'ibaa jajjabdu dubbiin akka ajaa'ibaa nama dhibdi akkamii qabachuu jirra akkamii qophaa'uu jirra jara nagala keenyaaf akkamii qophaa'uu jirra galgala keenyaaf akkamii qophaa'uu jirra fuula rabbii keenyaa dhaabbachuu keenyaaf yoo feete bori yoo feete galgala kana. والنعمة الكبرى نعمان قرتني قرقدو ربي نوم بداسي هو الإسلام يا إخوة الإسلام وبليا إسلام بر ربي أرهك النورة وهو أعظم نعمة أنعم الله بها على البشرية فله الحمد كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه ربي كن يقال هاقو خيرني إسلام ما في نفلي يا أبوليا يا أبوليا يا أبوليا ربي إسلام ما في إيمانا نفلي نفاي قال خيساتي والقرآن الكريم قرآن نقرتني كبجمان كني أعظم كتاب كتاب جبا دبر أورثه الله تبارك وتعالى خرب قدانا قرتي دالچسي من اصطفاه نما جالته قرتي من خلقه خلق ساتره أتنا فلت جنة بر إساس فلتي سچالچسي سدالچسي بر كما قال سبحانه ربين كيكونوا سين دبن قرآن خيست ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير ثم أورثنا الكتاب بربو كتابا نخنين جا ربين قدان الذين اصطفينا من عبادنا داف كنني بر ورا قبروتن كين الرافلة ميف كنني برجي الحمد لله كانوا فلت يا ربي كي فمنهم يا ربي كي وان نجو دغفت إسان كتاب كنني كان الرا ظالم نما لبو إسا ظلم جرى جبر ومنهم مقتصد نما جدو ليس جرى جبر ربي قدان ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله يا ربي رانو تايس ورا بودا كان يا ربي warra immoo gartee khayrii babbareedduudhaan agartee akhiraa dalagate jira barje dhalika akkasit dalagatanii amri rabbii fudhachuu santu huwa alfadlu alkabiir badhaasa gurguddoodha barje rabbul izzati waljalaal waqad qassama allahu hadhihi alumma qoode rabbiin guddaan ummata kana التي أورثها هذا الكتاب العظيم ور كتاب الآلة كان غرتي إسلام ما يمتو كان ربي قود جرجي إلى ثلاثة أقسام من غر قود سديت ربي سان قود جي تقول بويسا ظل ما رجي تقوم مو جدو غلي سما برجي تقوم مو خيري قرقدور عند دبر دنيا كان الراجي ربي قدان فالظالم لنفسه خظلمي غرتني خاغرتني لبو في ظلمك كأكم جنان الذي يطيع ربه مرة ويعصيه مرة خيرتك رب هيجد يرتك نفس هيجد قد شيطان ويخلط العمل الصالح بالسيء كخير داف شر ولله قديم جينجرون سابورو دابوريدا وبدأ به في الآية آية كان أنجل برب قدام لئلا يقنط أكن غرام الريف وإظهارا لفضل الله عليه أكا قرتني أما اللي بداس ربي قدا خنا قرتني دوبا ملسوف ربي ولأنهم أكثر أهل الجنة ور جنة خيسا قرتي ور قرتني هدو تأوتو مالا قرتي وركن والمقتصد جدو قليسي كن موكم جنان هو الذي يؤدي الواجبات ور واجب قرتي في الراخة فلي ويترك المحرمات محرمات في الراديس برجل جدو قليسي كن والسابق بالخيرات قوني صدفاكم كم جناني هو الذي يؤدي الواجبات والرواجب ربي وفي الراقفلو أمان ربي وفي الراقيس وك ربي بربادتي ويترك المحرمات والرقرتي محرمة وانتات وفي الراديس ويتقرب إلى الله بالنوافل والرسولات دبلتو برجي والرخن والرصدقات كنوجي زكاة كني صدقة جل بافتا حجي كني قرتني أما اللي جل دبلتا صومي شوالي درتا أكسين خيري دبلتا به وآخر ذكره في الآية آية كيست مالف ورج على ور غرغدا خنا بودا أنس جنان لئلا يعجب بعمله أكن في نغرف أوه إذا كان وجته إذا ورج جبادا آتي إذا ور غرغدا أكن في نجنة فيهبط عمله فيهبط عمله وجيني ساك جلان بني ربي بودا بوسي برجي أكن ور درا لما لا لرفته صدات دلغتوف ولأنه أولى الناس إذا تغرتي بر درا چالا دجيني بدخول الجنة جنة سينو كيستي يا أبو ليس خيبر التي ذكر بعدها التي ذكرها بعده التي ذكرها بعده كإني قرتي سنبودة دبت وأكثر أهل الجنة والرجنة قرتني سينو هدون ساني الظالمون لأنفسهم والرقرتي لبو ساني زلمو زلما أولو yoo toobatanii gama rabbii deebi'an jechuudha bar waaqalluhum assaabiquuna warri gartanii irra xiqqaa gartee assaabiquuna wassaabiquuna assaabiquuna ulaa'ika almuqarrabuun mee suuratul waaqiyaa banaa laalaa yaa obboleeyyan kiyya ajaa'iba rabbiitiin arke maal dubbatti salaa agarte aayanni shanan duraa kun maal dubbatti mee obboleeyyan kiyya ammallee aayanni shanan boodaa maal dubbatti jalqabni duraa maal dubbataa xumurri suuratul waaqiyaa maal dubbataa mee banaan laalaa obboleeyyan kiyya rabbi jaati walammaa kaana adh-dhaalimuuna lianfusihim aktharu ahli aljannati badaa bihim rabbi kanaaf isaan hin jalqabe jeembo وقد وعد الله ربي بلما سينجر يا قبروت نساء جميع الأقسام الثلاثة وركن سدين هند إسانيتو بدخول الجنة جنة نسينتن يوف تتلجتن يوف قجيلتن جدين كما قال سبحانه وتعالى أكم ربي قرآن خيس الدبة يجرو جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير الله أكبر جنات عدن جيبر باب جنات عدن جيبر يا أبو ليس غيا الله أكبر يا ربي وكيس أول النقب كان دنديسة يا ربي كيس النقب كيس نبيت يا ربي يا ربي وللنقب كيسه يا ربي تلچكا تلچته كيسا يا الله بركة كان كتين وادس يا إله الأولين والآخرين أكن جل رب جنات عدن يدخلونها كما كان سي جنات عدن جدم تسن سينوجراتني برج ربين يدخلونها قيسان قرتني سينني كيست بشننا نجي ربين سبحانه وتعالى قيسان أتشكيس بشننني أتشكيس كنني نجي ربين قدام أرجتي يحلونها ni faayamanii ni uffatanii barje argitee libaasa babbareedduu uffatan jedheen gartee uffata gartee ziqiyaa harkatti keeyyatanii fi ka uffatanii fi lu'lu'aa fi zabarjadii fi zumurrudii biraa barjeen walibaasuhum fiihaa hariir huccuun isaanii bar hariiraa barjeen bo allahu akbar yaa waan bareedduu tanaa yaa waan bareedduu tanaa akkanuma dhabanii biraa deeman kana yaa waan bareedduu tanaa bilaasha dhabanii biraa deeman kana maaltu mala yaa obboleeyyan kana jazaan keessan jannataa haa ta'u nutti mee ka'ee nun dhabsiisin jedhaa maal jettan isin abboo nutti faarsee ka'ee irraa nun hongeessin isiniin jedhaa maal jettan isin aamiin jannanaan jechuun keessan hin oolu والسلام عليكم ورحمة الله ربي خير سنتي أولو وبركاته يا أبليان جلال جزاكم الله خير بك جرتن هندتو دوبا أبليان كيا amaanaan kunii fi khayriin hagana ga'u kun yaa obboleeyyan jaalala dheebuun agartee ilmi namaa islaamummaa irraa qabaachuu malee dheebuu gartanii jajjabduudha jechuudha obboleeyyan kiyya dheebuun ilmi namaa gartanii islaamummaa irraa qabaachuu malee dheebuu nyaataaf dhugaatii irra caaluu qabdu jechuu obboleeyyan kiyya الإسلام هو النور الذي يبين Maa yanfacuhu wamaa yadurruh, waan isa fayyaduuf waan isa hin fayyanne agartanii ka beekuu malee ilmi namaa kana jechuudha. Yaa obboleeyyan jaalalaa, diinul islaami, diiniin islaamummaa duuba thalaasu maraatiba, martabaa sadii gartanii jaaramee quba qabaadhu jee. Yaa obboleessa kay aakhira, obboleettii aakhira, diiniin islaamummaa martabaa sadii. Martabaa sadii jechuun afaan keenya Oromootti yoo sii deebise miila sadiin dhaabbate jechuu dandeessa. Argitee, jaarmayni utubaan isaa sadii jechuu dandeessa. Awwalli utubaa isaa gartee al islaamu, islaamummaadha. Arkaana shanan baana sirrii inni